مليان لمامي سبيم يا بوري مشان أقول لك مثلي مجاكي يا بنتي مليان مجاكي يا بودا تايتوان سيني قال بوينا نتيام برا ملو بوغرا ذي كبانو دامني بار بريكو مشان تمنا كني جت سي كنا جت بويني accounting kam ne amma tira konti to accounting kam ne mala no birri sin do ganne ka birri beti bar ba do demte demte sagale kenna to dami doletiya sinigale ataba ganda do yo gorat narra fudu kasi ma ira jari dubu tas gabba sagale ki sibiran go natti fakkate bar ani si hima jira sagale ki sibiran genne na him yette mi hal gande sa sagale ke ga ina su ta so na yere ti bar amma e gara kon ke kana gudda thay suuta haasofne dubbiidha maqabdu keessa haasofte ila amma namni oo magale hunda gilee jaarsa wannan dubbachuu didu na haasofsiiftan malee furmaata argatuufin warra nama haasa'uu dida malee rakkoon kiyya guddaadha akkasii huu qaddisiisu nagaafadhu rakkoon qabu. Mukaalid. Furmaata argata jettee itti amannanu miidiyaa irra dhuftee mire. Mukaalid. Waan siin jedhu dursa tasgabbaayii. Amma jalqaba dhageeffadhu jalqaba irratti obboleettiitti yaati obboleettiiteen hin beeynaa rakkoo kee kana nutti himatte namni lafaa ka'ee duwwaan akkatti hin boochisu isa waraana deemu yoo taate immoo obboleewwanuma nama hundaatti ilmaanuu nama hundaattu deemaa giddiin qabanii nama oofan masii galee miti. Nama oofan obboleessi ka waraana jalaa hin deeminii fi kan daraminii fi ka birrii mileenan kafalee hin buufatin hin jiru hin baafatin hin jiru jechuudha. Waggoota sadan arfan darban kana namni obboleessi jalaan qabaman hin jiru. Ina nama obboleessa kiyya qabanii ijoollee hedduu qabanii isa keessaa buusee obboleessa ka mana biraa jechuun turuu miti ka yadaatiyyaa natti dawwalanii achi kadheetiniin baasee caalaa nuuree fa'aa kadhee fiizaa jarri erganii fi ooman caalaa nuuree fa'aa bira jira. Takka asirratti dubbadhe namuu akka dhuunfatti rakkoo qaba. Rakkoo qaba. Haa ta'u immoo amma kee kana haga addati Sumaalee deemtee sibiila gurgurtee biyyatti sibiila gurgurtee Sumaalee deemtee siraajiin galchaa mee siraajiin galchaa yeroo takka siraajiin galchaa ragaa barbaadanii mi galchaa siraajii. Siraajii kam? Kuno azala jiran se siraaj galchaa mee. Siraaj amaan gadi ragaa jechuun siraaj jette jaarsi keessa. Nuti ragaa dhibba maal goona? Galchaa boo afaan galchaa rakkoon qabu. Maal goona? Sittuu nama bara waasa sittuu nama naatummaan karaa seera. Galchaa laa nama waraana amma baru waan laali dursa mee waa'ee jaarsa keetii sana dabaasi deebii yoo inni iyyuu kadhoysu taate waa'ee jaarsa keetii sana. Waan ati hubatu dhabe tokko jira. Jaarsa kee achitti shaffantee warra miidiyaatiin lolaa jirtaati amma. Warri miidiyaa kun sin heerumsiifne, sin fuune, wal jaalattan akkuma nama kamiitu yookiin warri isin kenne wal fuutan, bultiin isinii ta'uu dee adda baddan. Wanni rakkoo dhuunfaa keetii uummataan loltuuf hin jiru. Hin lolamullee. Sirraa'uu qaba. Sirraa'uu qaba. Eni namnummaan kamuu bisootii dhuunfaa isaatiif gabbayee uummata arrabsuu hin qabu. Kun ijjannoo kiyya abbaan fire naa jibbu. Anamma akka dhuunfaa kiyyaatti rakkoo baay'ee qaba. Takkaa gabbayee dhimma dhuunfaa kiyyaatti uummata kanatti waliin bu'een beekuu jechuun si galee miti. Istil gaafa haati kiyya duuta asirratti boo'ee uummata hin bochifne jechuun. Haadha kiyya akka nama kamiitu hin jira ragaadha sobaa miti bara. Ragama qabatamaati jechuudha. Dheengadda mucattiitii gaafa fidu akka itti fide rakkoo hanqas saree fide amnaa rabbi beeka gammachuu qofa argitan malee gadda isin hin bochifne. Dirree xiyyaara Itoophiyaatti yeroo sadi deebitetti jiddaan geessetti miftaa jabalfaa gaafadha. Yeroo lama deebisanitti daa'imni xiqqoon tun jiddaan keessa bulcheetti achi fiduu danitti masrii asii kadhee achi waggaa 11 biyya kana jira iyyaan arguu barbaada jedhanii akkasitti mallaqa tokko malee naa fidan. Oromootti hin boonne ilmoon tiyya badda yeree yoo baddeellee alallaahi tabiraa qabaa hin dhalcheetu dhiise jechuudha. Namni rakkoo dhuunfaa isaatiif hawaasa cinquu qabu himatuu wajji qoodamuun hin jira. Wajji ummata kee wajji rakkoo qoodamuun hin jira. No problem. Garuu akka waan ummanni kun bultii namaa jaarsa keessi addaan si baasetti fakkeessanii nama wannoo depression godhuun gaarii miti jechuudha. Yeroo biratti qofaaf osoo hin taane namoonni birallee sirreeffatuu qaba.
namni gidee fayyaa qabu ummata kana quban qabne ummata disrespect goru gidee dhukkubsate akka waan ummanni kun dhukkubseetitti gaddeebee ummata keessa dhalate kana xiqqeessuun sirrii miti wanni akkana haafuu qaba isinii galee so ati amma nama rakkate nama ilmoon jalaa badde haa namoonni birallee sirraa'uu fi sirreeffatu watillee haa sirreeffachuuf jechaa jira suni rakkoo miti amma kasiin jedhu mucaa xiqqaa dhabdee guddaa waraana jira mire akkasii lubbuu Omani mata jiru kana natta sirarte baro masirreessu yani akka nama waan lolelleen beeyne natta sirarte bar fuula keessan beeyne. Mukaali daatu miira keessaa bayi tokko nu abbaatattee baraadaayyuu viidiyoo kiyya akkamii arguu dhabdee naan jette yaa miira keessaa bayi tasgabbaa'ee yeraan olee nama ulfaata lolin atu waan himachuu hedu waan himachuu hedu fuuluma keessanatti rartanii tokkoffaa abbaa warra keetii achi keettee jette abbaa warra kiyyaa kana wayitti malafa jiru iyyuu wal quban qabnu. Achinna qabadhu waan balleessa akkuma amma kana boodanatti asirratti rakkoo miti. Wayitoo lafa jiru iyyuu an dhagaa cabsee muka cabsee aayilaandii guuree sibiila guuree kolfatti illee rartanisi dhiiga kiyya kana tufee guddifadhe ijoollee tiyyatan. Mana kana kolfaatu waan namni barbaadu nama goone dhiisitti dhagamini habiibti. Rakkoon qabu. Har'a ammoo jechuu asumaanuu siraajillee bagaalan siraaji wanni galchaa jedheef namni du'arraa na oolchee sammuu kiyya qabsii na oolchi namni waraqaa na hojjete isa akka galatoonfattaniif galchaa jedhee. Kanumaaf sanillee asitti na qabadha. Ani wanni godhuu qabu abbaa warra kiyyaa wanni achi kaa'ee fi wanni waa'ee isaa haasa'uu dhabee fi wanni isa dhoysee yookiin isa barbaadee osoo hin ta'in miidiyaa kanarratti gabana ol baasan malee nama bakka bu'ee akka obboleessa kiyyaatti abboomee daa'imman kanatti maaliif hin barbaanne. Isiin tun miidiyaa kanarra waggaa tana boota ati eessa jirta? Ati jireenya kee of taarte ilmi kun keeti moo keetii miti? Ila namuma itti naamaxxaname asli kiyya na taraddaime. Namuma namicha kana dhaqee ilmi kun keeti moo keetii miti? Ilmi kun sirraa ba'e moo namitti tana beeyta maaliif asirraa bootti nama naa jedhuun hin qabu hedduu haasa'een turellee asiin durallee. Yoo isin dhugaa rabbi akka obboleessa obboleettii teeti nu sii jirra jettanii isin nama kana bakka buutanii kana gaafattan ta'e haga bakka inni jiraatu ana isin geessa. Haga bakka inni jiraatu garuu ammoo inni barbaadu daa'ima xiqqaa kana wajji buutanii guddaan haa deemu akkuma jette guddaa soqaan jiru. Bakka lachuu dhabee nama daa'e waan jedhu isinitti himadhe malee guddaa soqaan jiru. Mikinyaatu guddaan kun turuuf dafullee ni dhagaa asli sagalee. Yoo du'ellee yoo jiraate namni du'e natti hima bakka namni argu jira. Garuu xiqqaa kana osoo anaaf jedhu gubatu manaa ba'ee dirqama xiqqaa kana soqee argachuu qaba. Akka inni isin jettan kanatti obsee taa'uu hin dandeenye ijji na baduuf deemti halkanii guyyaa booyaa asli. Xiqqaa kana akka naa barbaadamu. Wannan jechuu fedhu kan namichaa immoo yoo duuka buunee maaliif hin soine manni hundi gabbayee haa gaafatu yoo jetta ani gadi bu'eetiniin bakka inni jirutti dhugaan namni na wajji bu'ee nama kana naa gaafata taana anuu akka naa gaafatamu abdii fedhiin qaba akka naa gaafatamu isaa miti obboleeyyan isaatu shakkiin qaba akka naa gaafatamu abdiin qaba garuu asli namni naa gaafatu hin jiru bilaasha lafatti hafaaf inni naa dhoysu isinuu gumaa kiyya naa gaafattan kakaarra agarraa ijji kiyya na bade. Inni na dhoysu namni kun akkamittiin garaa nyaachuu dhabee waggaa jaha kana asirraa boo'e isinuu naa gaafattan ka isinuu qaba. Eega nama wajjin dhalatiin. Biyya jira moo biyya arabaa jira? Itoophiyaa hawaashin jira hawaash malkaasa. Hawaash malkaasa haa jira? Jaartii biraa fuudhe? Okay. Sirratti fuudhe moo dura fuudhe? Laa na ani eega biraa deeme fuudhe. Maal irratti walottanii biraa deeme jirraalati? Inni horii mana gurguratee karaa baaraa deemee gasiin booda deebi'ee gaafa deebi'u jaartimaan galatee ani immoo gaxarii jira inni fudhatee katamaa galee kala san daa'imman tiyya guddisutti goree inni gara biyya alaa deemee jaartii fuudheetitti galee? Baaraan deeme. Asli. Amma mucaan eegabade hagam ture eessa si barbaannu reebee maal si haa gargaaru? Amma mucaan waggaa jaha isaati waggaa jaha lafatti sadii boo'e. Asirratti sadi boo'e lafatti sadi boo'e miidiyaa kanarra waggaa sadaffaa kiyya qabuuf deema. Akkamitti arguu dhabne ree waggaa jaha guutuu kaate bu'aa turte? Mana keellee seene bara aslee milikkata wajjin sitti immoo inni min jettaa bari loltaa mana kiyyan seenne maaliif lolta? Wallaahi rakkoon qabu maal rakkoon qabne yoo isinitti illee namatti aartanii bakka dhugaa himaa deemu badiin qabu bara aslee kiyya obboleef fakkeenyaaf nama si komadha obboleessummaa si komadha waan natti aantuuf si komadha. Inte jaarti biraa itti buutee ana komatu hin dandeettu. Akka obboleessummaatti si komatu hin danda'u? Hin dandeetta. Obboleessa kee kan gafaate. Maal si amma maali madhee wanni madhuun jiru?
Ganda nagaa fatte akkuma ammaa kanatti gandi keessa biyyi keessa warri keessa nan jette. Qulqulleeffadhuufi kaa'ee maa nan oluma seenee fannoo dubbii namarraa fuudhu ana qoradhutti. Amma maalti gargaaru reeshi? Amma ati 50 na gargaanaa kanni. Namni biraa 50 naa kennu incaa kiyya 50 asli dubbina basbaata amma laali wanni jiru mee waan goota anamma xiqqoo yoo akka amma jettu kana taate xinnoo haadha waan taateefiin saayikoloojikaalillee miidhamuu dandeettiin sammuusii miidhamuu danda'a waan ta'eef mee nama waa'ee isii sirriitti beeku hasiraa jamaan kun qaamaan argee beeka waan ta'eefiin waan isii haasaa jirtu anaaf kilir waan hin taaneefi mee namni biraa barbaadaati. Mee haa dubbatu seessiraaj. Mee daqiiqaa takkanaa kennaa Awacha jarjarina. Birrii 1,550 barbaadda? Sagalee daa'ima kiyya san bakka sanitti sagalee san deeffadhaa fi barra asli waan biraati miti manaan ijaarachuu odoo hin taane asli kiyya gara. No. Birrii 1,550 yoo argatte rakkoon kee kun hin furama manaan ijaar. Ufillee faallaan haa ta'in Rakkoon furamoo osoo hin ta'in sagalee san irratti deebi'uu barbaada. Rakkoon kiyya furamoo osoo hin ta'in deebi'ee dalagadha fayyaa qaba asli kiyya haga silaa oomaan jedhu ni dalagadha. Ani yaadni kiyya maal si fakkaate? Bakkuma beellamaa san irratti argamee waan rabbii kanaan beekanii waa beeksisan irratti kan sagalee kiyya kana gadhiisu ta'e. Jarri sun yoo ka barbaaddee argitu ta'e. Amma siigalee yaadni kiyya kun achi deemee daa'ima kiyya kana sagalee kiyya kana ummata kana dhageessisee viidiyoo san waraabsisee yoo jarriin sun soqanii kana argan taate daa'ima kana. Eegas immoo an deebi'ee dalagadha. Amma mucaa kee kana barbaadatuu fi birrii 1,550 si barbaachisaa? Akaawuntii Itoophiyaa hin qabdaa? Hin qabu. Eessatti sii kanin haare? Eessatti sii kanin? Rakkoon qabu kan soqadha kan uumana beekurramaa rakkoo qabu. Ta'u akkasitti nama irratti birrii namaa guutuu hattuu namni deemu guutu. Namni amma gisee rakkadha jedhee akkaawuntii nama sanii malee kennaa namni guutuu hattuu ta'e saabata. Birrii rakkataa kan bira ga'uu dhiise. Kana dura gaafana himta jettu isiin mullee maal akkuma ammaa kana maal jetti isiin wanni barbaaddu ani mucaa suuraa isii illee kamamu profaayilii kaattee deemtuu kana mucaan sii galee profaayilii kaattee deemtuu biyya galuu addaati heddar irratti waliin sii qabnu 1,550 yoo si nyaate hoo Akkaantiin bargaruun jira yaani akkaantii biyya akka ture maal jedhanii biraan nama bira kaayee dhufe sun hin danda'ama yoo abbaan maqaa ofiitiin hin danda'u ID maalee ID sayyoon ta'e. Ala akkaantii mazin bila waraqaadha malee maalee ID sanii miti. Amma dijitaadhaa jiranii mootummaan seera baaseera. Birriirra ta'ee akkaawuntii waan hundi sirreeffattee usmee fa'aa kadhattee seenuu qabdatu. Asli kiyya na dhageeffadhu takkaan sana na taradde. Kokosiin kiyya birrii osoo hin ta'in kokosiin kiyya saaladdiin mucaa kiyya. Birrii miti mucaa kiyya. Sii galee. Birrii ati adoo isin miliyoona naa guurtanii ittiin dassatu. Mucaa kiyya san malee. Rabbi si haa mul'isu wallaa. Rabbi si haa mul'isu. Rabbi si haa mul'isu. Wallaa rabbi si haa mul'isu. Asli mee waa jechuun barbaada. Miliyoona lamaa mi sadii mi afurii mi shana sun naa kennitanii mucaa kiyya bittanii miliyoona sana mucaa kiyya fudhadhaa jechuun sinii galee. Boonaa miti amma. Bara amma lubbuu gara si qabannu dhabne bar birrii 50 naa kennii jette sii kennaa jedhe hin booyini. Akkaawuntii hin qabne amma ati rakkoonsitu akkaawuntii hin qabne malee nuti birrii si dhoogganne ka birri ittiin barbaaddu deemte. Deemte sagalee kennatu heddaami. Asli keenya mee carraa nu kennitan xiqqoo dubbadheetiin. Dubbadhaa sheekota sheeka sheeticha warra Dubaay tokko sira kun. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Meegaa. Fayyaa asli baga jala. Fayyaa. Ayyee waa'ee dhimma kara na'imaa kanatti yoo seenu beektaa hedduu takka nama akka miidhameetiin sammullee akkuma reeffama obboleessa kiyya darakaasuu yaaletti nama miidhame. Himatuma kana seeraan sitti himachuu atamma hin taraddaa jirtaan malee hin hubataa jirtaan malee si aarsa lola si fakkaata si galee akkanuma. Maknaatum namni kun nama waggaa 6 miidhame ijoollee sana akkaataa itti guddifattee isin ibsite. Ani illee asumarrattiin boo'ichasii kana arkee sababa ijoollee tanaa nama arabaatiin illee wal loltee dhufte wallahi akka hin taane taate waraqaa ofii kiyyaa bilaashitti irraa dalagee deemeetuma waan tokko godha jettee asii deemte. Asii aga deemtellee waan tokko gochaa turtee aga humni isii danda'u. Taani ammoo humna hin qabdu biraa as deebiti. Baallama naa qabanii jiranii jette fakkeenyaaf amma warri miidiyaadhaa sun. Baallama naa qabanii jiranii. Baallama isaa irratti immoo argamuudhaaf maallaqa na barbaachisa.
maallaqa kana ammoo ani hin qabu waan kanaaf ammoo ijoollee tiyya Oromoon na carifte hilolti isin naa maraanuu akkanuma sii galee waan as jalatti ammoo isin beekuu qabdani wallahi ilma namaa gubbaa laalan maraatuudhaaf waan xiqqishootu hafe waan xiqqishoo giddiidhaan sobaa ufi qaba yoo barbaadde ana arrabsiti yoo barbaadde abbaa feeti ajaa miti kana maalidha sammuun isii miidhamuu agarsiisa warri waan dhalaa beekummoo waan dhalaanii beekaa kanaaf aslii xiyya akkuma mareefati jette isii gargaaruufillee namnummaan amanamee namni amanamaan irratti nama gargaaran jira akkuma jette illee hin jiru garuu obboleettiin teenyatuun ijoollee akka malitti guddifatte tana dhabdee kaan waraanaan dhabde sallee deemteetu hatta haga baafachuu yaaltee waan qabdu fixattee waan qabdu dhaganni bakka hidhamee san deemtee mucaan sunisuu hidhaa tureyyuu mucaan ka xiqqaa ka amma ka guddaa ka waraana jiru sunis mucaa san dhayitee laaltee achii baafattee kanallee haga dandeettu waan dandeette gaazexaa hamaama gootee achii kaatee deebitee jechuudha. Miidhamni isiidha amma himata wallaalte isiidha. Tokkoffaa qarqaarsi isii barbaachisa. Wallaahi qarqaarullee haga godhatti. Maaliif amma mana dalagaadhaa yoo seente jaaraan waliin taatu boru hadha yoo deemte boruun deebiti. Miknaatum isii ka itti jiru kan biraati. Isii sammuun isii waan biraa yaada. Hojii namaa seeraan dalaguu hin dandeessu. Nama afaan nagaa itti haasawe kana yoo barbaadde walikkaati. Waan kanaaf asli xiyya dhugumatti rabbiin maal gargaaru ree amma maal gargaaru waan gargaaru jenne baru man illee gargaara. Amoonni gargaaran akkuma reef isin jettu mallaqa waliin buusanii fi mee haagaltee bakka qalbiin isii yaaddee bakka sheenaan itti jirtu deemtee ilma ofii tana barbaadattee sheenaa ofii haagettu jechuun barbaade anillee tanuma asli. Nurraa waliin buufnaaf ree. Abbaa isin maan haa godhattu ree anillee ebalu jechuu hin danda'a baabaa fayyaa. Iluu maal jettan? Asli yoo iluun dubbanne deeqaa takka. Ani al tokko haidar dhiifama waan amma bar birriin isiin qabadda birrii xiqqoo akkuma shantama isin jette yoo kenneef iluun shantama yoo kenneef eenyu kunoo abbaan qabeenyaa Dubaay kun 25,000 yoo kenne Iliyaas 25,000 yoo kenne 250 taasise waan shirooti fi waan shaayii warri al jala jiru kun 2,300 yoo darbee waan wacii olii gadi hin deemtu argaan bultu maal namni 7,000 kun 1,500 yoo darbeef allaqeekko. Amma isinii galeemi nama sadi taanee 50,000 yoo kenneefi 50,000 warri miidiyaa irraa barbaadu santa. Amma isinii galeemiti namni 7,000 jiru kun ka 10,000 danda'u ka 10 danda'u ka 200 danda'u 300 danda'u waan algaa waan tiraanispoortii maal yoo danda'e ko allaqe. Kana gochuuf gin mucattiin tuni nama amma aariin isii gubbar ol bahee dhugaa keessaa utaaluuf deemaa jirti. Nama taammaanyi isiin beektu gaafadha rakkoon qabu nama 7,500 jira 1,550 isii jechuun miti isanii oluu iyyuu uummanni kun walitti qabuu fi danda'a. Rabbi ilmoo isii haa mul'isuuf. Asirratti yaada Mee al tokko carraa naa kenna. Mee qoya caammayit irraa baafattu mukaalit muyit irraa banime. Mee isin dubbachuun dura waan tokkon jedha jara keenya dhiifama. Waa gaafatu fi Iliyaasin dubbatta qoye. Ati mukaali daga biyya Arabaa jirtu kana waggaa 3 jiran an jettu Dubaay kana keessa. Birrii aga dalayduu kana akkaawuntii een irra galfattaati moo birrii san harkaa qabda hanga amma akkaawuntii duraan irra galfattu qabdu Itoophiyaa. Usme birrii akkuma siraajisanii ibseen ture galeeni ijoollee tiyya kaan itti waraqaa hojjedhee kaan daa'imman itti soqe akkaawuntiin kiyya ni jira garuu ka waraqaa kun hin ta'uu jecha waan dhagayeef malee amma asirra isinii kaan ni jira akkaawuntiin garuu tayaa akkaawuntichi sun kan namatti kennee dhufe waraqaadha tayaa gaafii isin gaafadhean sanii moo jettan immooyyuu mubarakaa mana nyaata finfinne keessatti dalagadhe isaan irratti sheer godha isaan irratti naa galcha.